Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya jirra jirtu baga jiraattan salaamtaan teenya to'annoo irraa kate gurgutee isin biraa geessuun isin hin jaa. Naafi sabboontuu walloo deebinee jirra irraas salaamtaa gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya jaalatamtoota kabajamtoota kun har'a gaatii isii barbaadetiin ture kaleessaniin dhabe har'a isii birattiin argama rakkoon narraa haftee fi adda baafatuu dhufe. Egaa hayyee obboleettii teenya. Har'aan tana wallahi kalee wanni naamichaa'ee bira hin dhufiniif viidiyoo takka kophaa mareetiif hin jira. Yaadamaa jirutti maree fi deemuu hin dhaqqabne wallahi dhuguma sana hin deemuus hin dhaqqabne kanneen gaddaa maaliin sin jee mashquula irraan jira ijoolleedhaa wajjin boo'uun naamichaa hin ta'u ijoolleenis na jala deemti sanumaaf nama boo'uu hin dandeenye sin jee beeyte baa'uun naamichoo inni as birallee hin dhufne as raawaanin sin jee akkam goote. Waan naan jette gaafadheeti bakka bareetiin jira. Amma bakka bareetiin jira yoo rabbiin jedhe boru irra gahuu dandeenya. Bakka dhaqee argeetiin jira. Dhaqee arge. Mabruuk jedheetiin jira. An hoggaman argeen gammadee basi waan hedduun na dhagahame gammachuu waayii garuu dhaban si dhabeerraa waan ati naan jette kanarraa bas irraanfadhee maaltu sii mudatee maaltu sii argatee akkamitti na hanqattee jee hedduu qalbii na dhaabbatte. Garuu Galatoomi yaa. Baga nagaa qabaattee baga nagaan na eegdee. Wallaahi galatoomi yaa sabboontuu teenyaan galumaa yaaddee waan kanaas naa gootee barbaaddee na dhuftee manatti na laaluun kee kun hedduu hedduu takka galata guddaa na irraa qabda galatoomi ulfaadhuun sin jaabboleettii tiyyee. Bar nu ijjittuu harree aboo kaamera irratti hin garreetu. Argeetiin jira saree isii kun girgirii wallaafi jiran isaanis. Akkana kaasanii olaa marii miti. Akkasittiin hedduu gammadee achirraa itti ka'ee bilbilee bakka meeqa deemee isii bakka isiin jirtu irra gahee isii ofirraa naan agarree nallee hin beekne isiini. Caljeetumaan ijaaba kiyyaan fuularraa qaba bakka siidaa argeetumaan irra deebi'ee yoo rabbiin jee boru wajjin dhala jeetiin irraa garagale. Boru akka goone. Suutumatti ittuma dingatanitti itti seennee tumaanii isii biraa waan qabne. Garaa kana gumaan qabbaneessa qofa. Maal isaan edee hoo jaanii miti. Dalaga qofa gaarraa. Edda giseen kaamera irra ilaale. Barqaanumaatu waraqaa addaa kana oofanii bire. Teessan galanumaan jaan yaa rabbii kiyyaatti duraanuu gaasirraan kaa'e ati bakka irra na keessi si beekaa. Isumatti lolaamu jira du'aa naa godhe yaaboo. Waan ijoollee biyyaatu isa kan dhiisuun taa'u. Waan ijoollee biyyaatu isa dhiisuun taa'u. Inni gaa bakka seenu qofa haa laallatu. Lubbuu isaatiin bakka dhaqu qofa haa laallatu. Warnaadhaa bisikni nyaachiftee gurbaate xibsii nyaattee jirtee narraa xabbaste mumkini. Yaaboo maaltti hin beekaa miti ani. Kaaliin oliin naa dhootti dhiisime. Inshaallah. Amma boru dhaquudhaaf qophiidha yoo rabbiin jedhe ilaa xumuraa isaan addaan facaafnu illeen si jalaa nafu si waliin hin jira. Maali maaltu nama raree ilmaan kanaan hedduu nama raree. Ilmaan kana duraan darba jeetiin yaada godhe. Ijoollee kana Ammaan jirtu kana tana immoo eegee isaan akkanatti kun maalirraa darbuun irraa hedduu darba. nama marara. Dhalaa jeetiin irraa darba. Leesh darbita. Maalumaan Darbuu narra qabdu kaaye. ilmaan kana. Maalumaan narra kaaye. Maamma Biyya kutu namaa uummatiin dhufa. Hiiji. Fuula gubbaan qabu gaa xiqqoo haadha ilmoo tana ilmaan kanaan na qaqqabe malee silaala guyyaa inni asiin fide naan jeen asiin naqaanis. Garuutu ijoollee tanaa jee maaliif anarraa haadha hamti haadha hamsa haadha samii maqaan kiyya guddaadha. Maalumaatiitu hojii isaa inni waan kana dalage jee maaliif inni xiqqeessa biyya namaa keessatti an kabajaa qaba uummata maama biratti ulfinaan qaba. Sagantaa isaati kanummaan baadile haa baadilamu malee yaara hoshii isaati ana ajaa isaatis hin qabu balbalaa qoree mana kiyyaan muratu ilmaan kiyya laala horoora gurraa kanaan siin jee wallaahi asirratti hin baadhadha laalan ilmaan kiyya akkaan dhalatti hin guddifadha garuu isa suuraa qophoo godhee maafi guddisuus guddisa malee akkanumatti hin guddisu immoo. Waaniin isaa ta'u isa garsiisee maaniin guddisa malee wallaahi akkanatti hin guddisa. Akkana garaan kiyya na hawwee tumamee waa meeqa irra ga'ee waa meeqa mudadhee mo'an. Amma laali guyyaa har'aa kana hedduu gammachuu. Edda faayidaa gammachuu keessaa uumamaan jee uummataaf ofiisi waraab wallaalee tini. Aboo gaararra laalinaan hin gammadeen jeen. Wallaahi maali? Laa gammachuu hedduun na dhagama maaliif ni barbaannee duraan barbaannee bakka isaa argatuu dadhabnee. Aboo duraan maal maal Amma bakka fudhattu isaa malee jiran silaan suuraa arganne gabbeen miira. fagoo furmaata harkannee. Isi Amma maas arganne maati miti yoo rabbiin jee boru qaamaan bira gahuun keenya dirqama inshaallah rabbiin haa jiru. Manaa barke taanaan saa meeqatti si dhufu? Boru yoo Rabbiin je'e toora sa'aatii asrii zuhriin darbee asritti dhaqa. Yoo Rabbiin je'e inshaallah. Ijoollee tiyyallee manatti illee itti dhufee jira. Laa ijoollee qabannee yaanuu gaanonni nama bira lolaa deemu ijoollee qabatee deema. Ijoollee manuma haa ta'ani. Nama itti Yoo ilaalee bira namni baasii geessinee cabsee nagaatti seenee Kanas oduu gaafa. guuree ilmaan keessa keessa deemuu dibira. Yoo kana shakkitees kanas fudhannee yaana. Na godhan leekkasa. Kana shakkinaan fudhannee yaana bas. Na godhan beektee. Namni lamaan kana manatti dhibee deema. Minaalbaata yoo isaa achi jiru baata sana bee baana jedhamutee ilmaan kana guuree ilmaan kiyya isa hiraa jee booda na gaafatuun takka afaan jiru beektee. Saniif sodaadha dhiiree mana hattuu jimee gaffageenyaan. Uummanni rukkaaba dalaguu kana nama godhaa maal akka amma naaf isaa ta'u waliin qabne tana karaa karaa irra irraanis mana kiyya seenaa fi ba'aa kute kana na godhaa mina godha akkasanii. Ijoollee tiyya qabadhee turanii ijoollee tiyya mana ollaatti illee ati ijoollee tiyya bakka waan kaadhu hin dhabuunis. Bakka kaadhu hin dhabuu ijoollee tiyya bakka takkatti godhadhee turanii irraa dalaga. Tolchee bareecheetiin irraa dalaga. Akkasumaan billaahi. Irraa dalagee turan garaa kana qabbaneessa malee akkanamu akkanatti gayaama guddaan jee ani dabarseemu La inni koflee taphatee inumaa numa hin taane ugaa kanatti numa hin taane. maraataan lafa malee Inuma hin taane intala tana irra ga'uun keenya dirqama dirqama. Ansi jala nafsi hin jeen jira bar hanga intala tana harkaan qabannee si biraan ga'uttu si biraa hin hafuu jeeti murtii qaba yaada kiyyatti. Inshaallah Rabbi nama gargaaru boru yoo Rabbiin jedhe. Boruu wajji goonu. Yalla ayyee hanqa viidiyoo biraati walitti chaanuu gaa waan sabboontuun naa himte dhageessanii jirtanii waan kana wakkaan itti baasu hangaan iccitii kana baasu nafaana turaan isinin jaa. Inshaallah. Assalaamu alaikum warahmatullahi.